kunuunsaa Oromummaa keenya keessa dagaagsanii har'a nu jiraachisan. Barbaraan aleellifamu woboon haa jiraatu abaa'uun haa jiraatu. Tooftaan mootummaan gabroofataan barootaaf karoorfatee hojjechaa ture Oromoo addaan baasuu, gandaan baasuu, kutaan baasuu akka cufaanne yuunitii ta'een dhowwee tokkummaa ta'een dhowwee kaan Gujii, kaan Booranaa, kaan Arsii, kaan Wallaggaa, kaan Shawaa jedhee kaan Islaamaa, kaan Kiristaanaa, Islaam kallee barasaan kan kaan Waabii daangaa Oromiyaa saboota barbaade, abbaa barbaade yeroo barbaadetti gurguruudhaan daangaa keenya cabsee akka Oromiyaa dhiigi ilmaan Oromootiin sararamte daangaa keenya sana faallessuuf wanni godhamin hin jiru. Arallee gaafanummaaf dabeessummaa fi qawwee bosonatti dhiibnetti biraan dhufne. Jabeenna fi onne tasuun caaltu qaba. Carraan nagaani mirga Oromootiif biyyummaa fi nagummaa sabaaf sablamoota biyya kana waliin jiraachuu yoo kara nagaa jiraate kara nagaa argame. Maaliif wal finna, maaliif nami finna, maaliif ufijjeefna, maaliif namijeefna jennee murteeffannee galle. Temilket alaamahin tekettela liqaahin. Kasiin sirriyyuu. Kanaafuu akeekii kenna bilisummaa gonfachuu fi sun akeekii kenna alaamaa kenna alaqaan kenna kan ammoo faan deemu malle hogganoota kenna beektoota kenna hayyoota kenna maanguddoota kenna. Let us follow each other to the promised land. Promised land is bilisummaa Oromiyaati. Dandaa yeroo si wallaalchisa. Fedhiin mataa keetii laftan teetiif saba kan kee nama kan kee dhiiftee yoo gulbaate waan hedduu si wallaalchisa. Qabsoon ta'e karaa dheertuudha hin gabaabbanne ammallee qabsoon itti fufaa ifa garree malee waan sun harkaan hin qaban galii hin geenne qabsoon ta'e itti fufaa qeerroo jabaadhaa hawwanteen jabaadhaa abbootiteen jabaadhaa waliin jirra addi bilisummaa Oromoo raasaa galu malee ummatisa keessa jira haa ta'u arras boruus isa numa abdata. Gootota daangaa kana diin irraa ittisuuf wareegama kaffalaa nu biraa dabran yeroo hundaa yaadannoo keenya keessa jiraachuu mala. Yeroo hundaa sammuu keenya keessa jiraachuu mala. Uf qusannoo malee waan isaan godhan sana yaadachuun nurra jira. Wareegama namaatti asiin nu bahe. Wareegama ilma namaatti kama kiyyaaf kan kee lubbuu jaalatu, kama kiyyaaf kan kee jireenya male, kama kiyyaaf kan kee dhalaaf dhalchaa male. Jireenyi isa dhabe, dhalaaf dhalchisuun dhabe, jiruu isaa, jiruu lafaa, jiruu biyyaa, jiruu biyyeetiif jedhee lubbuu isa dabarse arrasitti walitti nu qabe. Bagi jiraanne, bagi warra akkasii irra dhalanne, bagi warra akkasii waliin dhalanne, waliin qabsoofne, baga jiraanne, bagi jiraattan isaniin jedha. Waan Oromoo, waan Oromiyaa, waan Itoophiyaa, waan Jaarmiyaa, Kaabaa'oo, waan beekan ammoo waan xiqqoo tokko nama wallaalchisa. Dandaa yeroo si wallaalchisa. Fedhiin mataa keetii laftan teetiif saba kan kee nama kan kee dhiiftee yoo gulbaate waan hedduu si wallaalchisa. Waan kan hundayyuu caalaa ammoo kan nama wallaalchisu jaarolee waan jettu bari dabrisiin hin dabrinedha. Bari dabrutti akka laaluuf akka argutti laftanatti namaan dabraa jira. Bari dabru keessa tokko mootummaa afaan guutadhe jedha. Warri laftanaa fi nama kan walitti fixee ficcisiisaa bahe kaan mallee dhaabatin kaan mallee ittuma fufaa jirtu laftan saamee laftan nyaatetti nama kan walitti nyaachaa jira. Addi bilisummaa Oromoo qabsoo nagaaf tolcha. Qabsoo nagaa dhabee fi biyyaatti bahe qawwee fudhate. Namni haraati qawweetiif suusi qawwee qabu hin jiru qabaadha. Akkuma reefu jenne gootowwan wareegamanii dabran sun akkuma kenna jireenya fedhan. Arallee gaafanummaaf dabeessummaa fi qawwee bosonatti dhiibnetti biraan dhufne. Jabeenna fi onne tasuun caaltu qaba. Carraan nagaani mirga Oromootiif biyyummaa fi nagummaa sabaaf sablamoota biyya kana waliin jiraachuu yoo kara nagaa jiraate kara nagaa argame. Maaliif wal finna, maaliif nami finna, maaliif ufijjeefna, maaliif namijeefna jennee murteeffannee galle. Murtii tan ammoo uummataa fi namaa fi waan qabani waan laf jiraatiin sabaa miti sablammoota hunda waliin hojiitti jechuudha.
murtiin kun murtii nagaa hayaamicha mootummaan godhe hadhaabni fudhateettiin hojiitti seen kana uummati Oromoo sabooti sablammooti murtii kana akka namni nagaaf qabsaa'u namni jireenya barbaadu jireenya guyyaa irraa sa'aatii irraa sooressi tokkochi fooqee asii ijaaretti magaalaa kan bituuti miti yoo dhal qabaatte yoo dhalchi qabaatte dhaltante saboriiti dhaloota kan kee kaboriitiif yoo jette nagaa biyya kanaatiif laftanaatiif waliinaa hojjannu saniin jedha. Kaani abaa'oon maalii nama walitti nimu Oromoon maalillee nama walitti nimu wanni walitti manammoo wanni xixiqqoon tokko hin jirte jechuudha. Isan akkana haasooftanii warri keessan akkasii akkasaasaa akkana dubbataa warri jidduu sanaa dubbi naggaaduu fi sabaaf sablammoota walitti buusuu miti sabayyuu keessa gosaan balbalaan akka Nageellee Booranaa fi Gujii jedha kanatti Gujiiyyuu keessaa balbalaan gadi buusettiin wal nam nyaachisu warri barate hin gaggabe malee hin doone uf keessatti beeka mirga bitaatti uf jalaatti ilaala uf eeggadha ilma teessan gorfadha wallaala keessan gorfadha jaarsi keessan illee qabadha taan dargaggoo qeerroon wareegama barbaaftanii fi wareegama gootaniin isaniin boonne bagi jabaattanii bagi jiraattan isaniin jedha. Wareegama kalee baay'ee qofaaniti qabsoo hidhannoo dhaabne jenne malee bilisummaa Oromooti bilisummaa uummatootaa fi sabaaf sablammootaa fi qabsaa'uun keenya itti fufaan malee qabsoon kun ammayyuu wareegama mataa ofii fedhaa jechuudha. Wareegamni inni barbaadamu akkamiiti jettanii wareegama naamusaati wareegama safuu uumaa ilma namaati waan ilmi namaa hin jenne waan ilmi namaa aadaa hin qabne Oromoon aadaa qabdii jenna sabooti biraalleen akkasuma aadaa ofii qaban. Aadaa ta'e yoo beekne aadaa tante yoo jabeeffatte tana maal akkasuma jabeessuu qabda yoo ati ilmi namaa taate sammuu yaadduun qabaata. Kanaaf akka aadaa teessan jaalattanii aadaa sabaaf sablammoota biraallee jaaladha kabaja ulfeessa kana jechuun sabaaf sablammii biraati miti saba keetii miti abbaa obboleessa keetii yoo ta'e karaa sirrii hin taane onni deeme qabuu danda'e yoo ofii dadhabde jaarsitti baase ollatti baase namaan qabe maraata ofii abbaa qabataa jedhani. Hamaraatee nama walitti si duruuf lafa balleessuuf nama walitti balleessullee waliin eegaa ofirraallee eegaa. Galatii qabsaa'otaa galatii wareegamtootaa akkasuma uummanni Oromoo galata olaanaa qaba galatooma. Galanni addi bilisummaa Oromoo yoo jenne qabsoon kun qabsoo ergaa sirni gadaa Oromoo amatni baawolii cabee Oromoon sirni cunqurfamaa roorroo jalaa kufee as addi bilisummaa Oromoo uummata isaa barsiisuuf Oromummaa isaa barsiisuuf biyyi isaa akeekkachiisuuf barsiisuuf daangaa isaa tisuuf lubbuu isaa qaalii obboleeyyan isaa lubbuu isaa jireenyi isaa itti dhabee bosona itti seenee har'aa carraaqii meeqan qeerroo bilisummaa Oromoo horee addi bilisummaa Oromoo wanni san beekuu qabdan saba Oromootiif qabsaa osoo ta'in sabootaan cunqurfamaa sabootaan nu keessa jiraatanii fi lafee diddaa ta'ee nagaa Oromiyaa keessa kan osoo ta'in nagaa bu'uuraa biyyattiitii fi kan dhaabbatudha. Addi bilisummaa Oromoo akkuma nagaa eeguu guddinni biyyaatiif kan tumsu osoo hin fedhin biyya dhiitamee biyya abbaa isaa keessa waan dhugaaf qabsaa'uuf dhugaan isaa dhokattee har'a immoo qabsaa'onni uummanni Oromoo dhugaa sun baree fa'aan hiriiree bosona nu galchitanii jirtan galatooma. Qabsoon ta'e karaa dheertuudha hin gabaabbanne ammallee qabsoon itti fufaa ifa garree malee waan sun harkaan hin qaban galii hin geenye qabsoon ta'e itti fufaa qeerroo jabaadhaa hawwanteen jabaadhaa abbootiteen jabaadhaa waliin jirra addi bilisummaa Oromoo raasaa galu malee uummata isa keessa jira haa ta'u arras boruus isanuma abdata addi bilisummaa Oromoo jechuun isan uummata Oromoo mara dhaabbi siyaasaa amantiin wanni addaan nu qoodan hin jirtu nu tokko kaleellee tokko arraallee tokko aadaa ta'e nuutissee afaan kee nuutissee lubbuu isaanii tarkaanfatanii har'a siin dhugaanii jiran galanni qabsaa'otaaf haa ta'u.
keessa hin jirreeti. Qabsoo keessatti hirmaata dubartoota. Dhimmi lafaa dhimma lafeeti. Waan ta'eef daangaa kee waliin atiiffannuuti. Diinni guddoo waliin nu cabsee lafee cabsan taanee obboleeyyan lamaan dudda gara tochi. Ammaan dudduubatti hayyuu bayyanan ni agammannu uummanni Oromoo fuula kalee hin jirru. Fuula kalee oda keennurraa dhufanii oda keen dhufanurraa qa'ee muratan hin jiru. Har'a oda keen gaddaamne jirra. Dhiigii haalluuwwan keenya oda hedduu biqilchee jira isan qeerroo. Qeerroon odaa muka hedduu qaba. Oromoon kutaa 11 sabaaf sablammii danjibbinu cufaayyuu guddinni biyya kanaatii fi misooma biyya kanaatiif haa tumsinu. Akkan isaniin jedha galatooma ulfaadha. Addunyaa kan keessatti akka sabni addunyaa kana bilis ta'ee jiraatee guddatee generation to generation nagaa waaraaf dagaaginaan jiraate uummanni Oromoo hiree sana murteeffatetti addi bilisummaa Oromoo rafee hin bulu. Kanaaf qabsoo taant keessatti ammallee qoodii san kalee laattan sana kan itti fufuu qabu. Qoodii san kalee gumaachisan sana kan ammallee gumaachamuu qabu. Yoo akkana jennu Oromoon guutuun qood kan gumaachuuf sadarkaa adda addaatti lafa adda addaatti bifa adda addaatiin wareegama isaaniif kafalan yoo ani xiqqoo tokko addaan baasee irratti wajedhe bifa wal fakkaatan qabsoo geggeessaa ba'an immoo gar tokkotti qabsoon cillaafattee akkuma qabsoon cillaafattee miidhamii nama irra ga'u yookaan saba sun irra ga'u yookaan laf sun irra ga'u wal fakkaatama waliin fakkaatu ni jiru waan nu sammuu qabachuu malee. Kanaaf waggoota 27 dabran Oromoon bahaatti kaabaatti kibbaatti wallaggaatti shawaatti dhiyaatti wareegama qaqqaalii ilmaan Oromoo kafalanii jiran reefu jenne sana yoo kanaannoo kanaaf kana immoo kibba Oromiyaa xiqqoo tokko guddoo miti tunde lafti ardhaa dirree lolaa taate for the past 27 years lafa bulchiinsatii miti lafa namni projektii dagaaginaa projekteessee mana barnootaa banee hospitaala banee yookaan guddinni biyyi tokkootiif saba tokkootiif hojjetu hin turre dirree lolaa turte. Hin sobee kibbi Oromiyaa dirree lolaan turre dirree lolaatti dagaaginni hin jiru seeriin hin jiru. Faranjii rules of engagement etti seeri jiru seeri dirree lolaati. Seeri dirree lolaatiin bolaa turre moo kam? Seeri dirree lolaatiin bolaan turre. Galatooma. Seeri dirree lolaa sunini haginni dagaaginni laftana barnoota laftana fayyaa laftana jiruu jireenya keessa miidhe isin hundi ni beektan. Lolli sun dhaabbatee jira. Lolli sun dhaabbatuuf deema. Haga gabrummaa jala jirrutti nuutanuma. Haga bilisummaan dhuftutti haga Oromoon ofiin bulchutti nuuftanuma. Lolli kun lolitti fufu. Warri lola walirra hin cinne kana ofirra ittisuuf hojjetu maal qabaachuu qabu yoo naan jettan tokkoffaa wal dhageettii qabaachuu qaba. Wal malee hubaan qabu. Dogoggorri xiqqaan maqaa wal faallee nyaaba keenyaaf karaa banuu hin qabnu wal malee hubaan qabnu waan ta'eef. Mootummaa hin qabnu mootummaa qabaannee nu uuma. Mootummaan keenya yoo dhufe gaaf abaa'oo mootummaa ta'e mootummaan Oromootii fi mootummaan Booranaas dhufa. Kanaaf wal dhageettii jabeessa ilmaan Oromooti wal dhagaa Gujii wal dhagaa Arsii wal dhagaa Wallaggaa wal dhagaa ufiyyuu wal dhagaa. Wal dhageettii wanni fida qeerroo wal dhageettii wanni fida shamarran wal dhageettii wanni fida abbooti wal dhageettii kun ufumaan hin dhuftu tokkummaan ufumaan hin dhuftu tokkummaaf qabsaa hojjedha. Akka nam tokko ta'a yoo deemtan yoo nyaattan yoo dhugdan tokko ta'uu keessan yaadadha. Tokkummaa san malee you can't survive hin jiraattan.
akka gosaatti hin jiraatan lafti tulleen borii harka nyaaphaa nurraa gal tokkummaa jabeessa oodu guddaa nuu tabadhaa nu warra aadaa qabu nu warra gadaa qabu nu warra sirna qabu waan rakkoo nu kee jirtu waan dhibi qabnu barataa qabna barsiisaa qabna warra addunyaa tana beekumsaan sadarkaa gurguddaa qabu